Mee maaltu si dhaggeeffama amma gammachuun ati qabdu salaata salaatuudhaan qur'aana qara'uudhaan zikrii godhuudhaan gammachuun ati amma qabduu fi taa dabarte yoo walitti madaaltee ilaaltu akkam? Ayyee bismillaahi rahmaan rahiim gammachuu guddoo akkuma reefu ibseessanitti takka an salaata rabbiin dhaabu wallisummaa tiyya keessatti namni na beekuu fi kun na ragaa salaata hin dhaabu. Salaatas dhaabaan turre rabbi zakkaraatis dhaabaan turre ammaas ibaadaa tiyya akka namni argu eenyumtinuu tanaa'uu gabbaaseetiin laalu Ustaaz Naasirki tanaa'uu gabbaaseetiin nabii rabbii tuqamnaani malee ibaadaa tiyya hoggaan abbadu nam tokkolleen akkana irratti arguun barbaadu dhokadheetiin rabbii kiyya zakkaradha waan ta'eef. Duuba gaa waan kana dhaabii rabbiitiin hin dhaabi. Hoggaan dhaabummaas waa hedduu mujiizaa hedduu arkeeti. Gammachuu guddoon natti dhagayamtoo kan jiraatu ta'e arraba nabii irratti dhufe san kan duraan inni islaama irratti dhufe san salphisuudhaaf warroottan akkasitti addunyaa irratti yaadanillee guutumaa guututti kuma ta'ee rasuulaaf rabbi dachii fi samii duulchisee fi warri duraan siyaasaadhaan bakka dhibbatti ilmaan islaamaa qoodaman gamaa gamana wal fixan laal laal an islaama ta'eetiin qabsaa'aa Oromoo ta'a islaamummaati jedhiisee qabsaa'aa Oromoo inninis kiristaana ta'eeti qabsaa'aa Oromoo ta'a malee kiristaanummaa isaa dhiisee dhiisiiti qabsaa'aa Oromoo na hojii ta'e hin jiruun islaamummaa dhiisi na hojii qabsaa'e jechuun ani siin qalaati ati ablee naa qari naan jechuudha ani takkaa nama na qaluuf ablee qareen beeku yookaan nuti qarreen beeku. Laal akkaan itti dhaladhees natu beeka akkaan itti arraabbadhuus natu beeka jette ilmoo sii dhaddeen. Walii galleemi. Tana waan taateef ammaas nama gammachiisuuf jecha laal yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaa ergamaa kiyya Muhammad warra gartee nun dhugoomsine warra sin jaalanne hiji gammachiisuudhaaf jettee waan isaan ja'an wajjin ja'iin ka je'e rabbal ahad hin ja'iin isaan gammachiisuudhaaf waan isaan barbaadan wajjin hin ja'iin nyaaratti buuti duudatti galagali irraa deem ka je'een rabbi jechi rabbii dhugoomaadha amiin akkanama akkanaa miti duuba gammachuu guddaan rasuula rabbiitiif dachii samiin ka'uun adawwii rabbii gaccabsee islaamni duraan garaagara face kan kiristaanaan jettu kan faranjiin jettu kan soomaaleen jettu kuma argitu kan dargaggoo fi shamarran duraan naa waliin dargaggoo fi shamarran duraan naa waliin dhiichisanilleen salawaata buusuu miidiyaa kanaan akkuma argitan akkasumatti abjuun keessan kan zalaalamas gubbaatti lallabdanii barbaadan isin arrabsa. Sagaleen tee ni citte jidduudhaan Khadiir. Sagaleen tee hin jirtu Khadiir. Telefoona asirratti bu'ee sagalee si dhaamse. Khadiir Khadiir. Sagaleen isaan jirtu telefoonatti bu'ee haa nuuf deebi'u. So daawwattoota keenya egaa wanta akka beekaa. Namni rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam rasuula rabbii hamtuudhaan dubbatuu barbaadu wallaahi thumma wallaah akka nama aduu tanatti ol garagalee laal aduu tana yoon aduu tana itti ol garagalee aduu tanatti dhufe hancufni sun natti gad deebi'e moo aduu san tuqame mee amma yoon akkana ol garagalee aduu tanatti akkana yoon jee hancufni sun natti gad deebi'e moo aduu san tuqa Khadiir. Aduun hancufni kiyya ni dhaqqaba hin dhaqqabu. Namni rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam jechaa fi gochaanillee ni tuqa je'e akka nama aduutti ol hixxatee tufuu barbaaduuti duuba. If miidha malee rasuula rabbii waa takka illee hin godhu duuba alayhi salaatu wassalaam. Kana beekaa. Abaa Lahab tabbat yada abii lahabin wa tabb rabbi aayatatti buuse duuba. Harki tee Rabbi sirraa haa kuchiisu jeen Rabbiin. Abii Lahab abbeeraa adeera Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Abdul Uzza dha maqaan isaa. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam isaa dhaabbatee da'awaa godhu jiru dhufee arrabsee abaare. Rabbiin wanti ati rasuulaan jette sun sitti haa deebitu jeen. Ila arraan tanaa seenaa isaan Rabbi Quraana keessa nu dubbata duba. Rabbi innaa kafaynaaka almustahzi'iin jeen. Yaa Nabi Muhammad nuti siif gahaadhaa jeen gartee. Nutiitu siif gahaadha jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kanaafuu kuni nuti immoo rakkoo qabna. Rakkoo teenya tana tan dhuunfaatis tan gamtaatis tolfannee gara Rabbii haa deebinu. Rabbi maal jedha? Qananii takka Rabbi isinirraa hin tuqu, isinirraa hin fuudhu Rabbiin. Yoo ofii keessanii waan qananii san isinirraa balleessu ofii keessanii balleessitan malee yaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Maal jedhe Rabbiin? Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi'anfusihim. Rabbiin tuuta takka, hawaasa tokko, ummata tokko qananii Rabbii isaanii kanne irraa hin jijjiiru yoo ofii isaaniitii qananii san ifirraa balleessan malee. Ummata nutiitu wal tuffate. Nutiitu haqa Rabbii balleesse, haqa Rasuulaa balleesse. Wayiin si gaafadha. Namni muslimaa arraan tana biliyoona 1.8 jenna guutuu addunyaa irratti. Nama meeqaatu guyyatti salaataa jira? Namni haqa Rasuulaatii fi haqa Rabbiitillee balleessaa jiru kanurra balleessu jira. Barboo namni hin salaanne guyyaa qiyaamaa Fir'oonaa fi Haamaan jara kanaa waliin bar namni salaata Rabbii osoo beeku osoo dandahu hin salaanne. Namni salaata Rabbii osoo danda'u osoo beeku hin salaanne. Dadhabina imaanaa osoo hin taane diddaa qabu salaatuudhaaf garuu islaamummaa himatu. Bar Haamaanii fi Fir'oona faa waliin. Bar namni salaata didee bar nama imaana didee bar. Hagam takka nu keessaa ka'ee yeroodhaan salaatu. Ummata al-Islaam gara salaata haa deebinu. Yoo salaanni teenya tolte qabsoon teenya illee ni tolti. Gochaa fi jechi keenya illee ni tola. Rabbiin hamturraa illee nu tiisa. Garuu salaanni teenya salaata ma'anaa qabduu miti. Salaata dhamaa fi dhokaa fi lafee fi dhiiga qabduu miti salaanni teenya. Salaata ni salaannaaf salaataa jirra malee mi'aa imaanaatirraa salaataan jirru jara keenya. Dubartiin teenya hijaaba uffatuuf gariin uffatti malee hiikaa hijaaba uffatamuun qabuuf mi'aa isaatiin nutti dhaggeeffamee uffachaa jirra moo zigaal warra keenyaatiif uffachaa jirra? Dhugaaf rabboomaaf uffachaa jirra. Dhugumaan anis kaniin salaatu kaniin da'awaa godhu rabboomaafin da'awaa godhu jira. Jara keenya gara Rabbii haa deebinu, jibba haa lakkisnu, waanyoo haa lakkisnu, wal arrabsuu fi wal tuffatuu fi wal xiqqeessuu fi wal irratti duulu. Mee obboleen Islaamoo isin gaafadha. Nutummaanuu ummanni Oromoo Muslimaa waliin jallu kun hagam takka dhugumaan Rabbiif jecha wal jaalanna. Hagam takka dhugumaaf Rabbiif jecha wal jabeeffanna. Mee nutummaanuu warri Oromoon Muslimaa if hin jennu. Dhugumaan hagam takka waliif quudhina. Hagam takka waliif beeloyna. Hagam takka waliif dhiphanna. Hagam takka waliif rakkanna. Hagam takka obboleessi kiyya naa haa jiraatu ani isa haa rakkadhu. Obboleessi kiyya hin miidhamini ani isa haa miidhamu. Hagam takka bakka akkasii walii qabna. Nutirra namni wal xiqqeessu, nutirra namni wal arrabsu sooshaal miidiyaa kanarra ni jira. Rabbiidhaan si qabe, Rabbiidhaan si qabe obboleeyyan koo kan Islaamaa kan Oromoo keessattuu. Feesbuukii fi Tiktaakii fi Instagramii fi social media kana gubbatti namni nuti haga Oromoo Muslimaa wal arrabsu, namni amantii biraa wal arrabsu agartanii, namni nuti haga ummanni Oromoo Muslimaa wal arrabsinu, wal xiqqeessinu, wal buusnu, walitti waanyoo goonu, wal jibbinu, keessattuu nuti ummanni Oromoo Muslimaa nurra namni wal arrabsuu fi wal jibbuu fi wal waanyu wal xiqqeessu jira. Billaa alaykum, maqaa rabbiitiin si gaafadha. Kanaa duba rasuula rabbii jaalatun alayhi salaatu wassalaam. Namtichi maal balleesse? Wal jibbaa teenya arge, wal tuffatuu keenya arge, walii qudhuu dadhabuu keenya arge. Beekaan keenya beekattiif hin beeku, wallaalaan keenya wallaalattiif hin beeku, dubartiin teenya dubartittiif hin beeytu, yoo nama rabbiin rahmata godheef ta'e malee. Mee na agarsiisi ati social media kana gubbatti namni huccuu qullaa fi safuu dhabee, safuu cabsee, aadaa fi amantii teenyallee safuu ibsii dhabee, social media irratti dubartiinis xiqqaanis guddaanis beekaanis wallaalaanis ka'as ka beekaa ja'amu social media gubbaa dhufee wal arrabsa. Namni nurra amantii keenya tuffachiise eenyu? Namni akka silaa haala keenyaatiin amala keenyaatiin amantii kana itti seenamoo keessa jiru irraa bahaa jira? Obboleessu wayin si gaafadha. Billaa aleek. Namni nurra wal jibbu ni jira, obboleessu rabbiidhaan si qaba. Namni nurra wal jibbu jira. Waan tokko nuti akka Oromoo Musliimatti tajaarrannee harka qabnu takka naa himi. Waan tokko ta lubbuu qabdu, ta yeroo arraan tana rakkoon argamte wal qabannee bakka takka kaanee akka jaarmeetti, akka hawaasa tokkotti, akka ummata lammii tokkotti hoggansa tokko qabaannee gar tokko kaanee gar tokko bobbaanee wal qabannee daleenu mee nam tokko naa himi arraan tana. Mee jaarmee cimaa tokko Oromoo Musliimaa qabdu naa himi arraan tana. Naam. Yoo deebi'e naa deebise. Gaarii. Namni nurra wal xiqqeessu, namni nurra wal xiqqeessu, namni nurratti walirratti jeenu, haga nuti walirratti jeenummaa, jabeenya, guddina walirratti dhaaddannu, takkaa diinarratti akkasitti hin dhaaddannu. Haga afaan guutuu walitti bannu diinatti takka akkasitti afaan banne hin beeknu. Nuti keessattuu ummanni Oromoo Muslimaa وخاصة وخاصة نبيتا وخاصة الرانديبسا من لم يعرف بالإشارة فهو دبارة. نعم، خنافو دي بيجرا كثير مرتو. أبونا إلا دي فما. أبشر أبشر. سو خدير مرتو مي أرتستوتا hiriyoottan kee fakkaatota akka keetii kan ammallee daandii ati kaleessa keessa turte san keessa jiraniif maal dhaamta? Artistoonni musliimaa gaa hedduutu jira. Karaa rabbi sitti mul'ise kana isaanilleen karaa kanatti akka deebi'an maal dhaamtaaf? Bismillaahi rahmaan rahiim. Wanni inni danda'amuuf eega ergamaan rabbii akkas ta'an booda wanni lafa tana gubbatti ilaal. Wanni lafa kana gubbatti sirbamu tokkolleen hin jiru. Gadaan kasalawaataati hadiin islaami. Rabbuma tokkana godhe. Rabbuma tokkana godhe. Bara kana keessa laal. Namni Quraanul Kariim hin qara'in, namni Quraanul Kariim hin qara'ani yookaan Quraanul Kariim hin beekne, namni Quraana Rabbii hin beekne Jidduun gadi galoo. Jidduun Dhaga'amame? Khadir mee Qur'aana bakka Rabbii si laafise naa qaraata, bakka Rabbii si laafise dassi bakka si jee sagalee bareeduu teessaniin. Ayizoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك وزيد. ما شاء الله.